Qabxiin takkaffaa maal jetti seete? Obboleettii tiyya. Maal jetti seete? Obboleessa kiyya. Haati manaa abbaa manaatii waliin ifaa fi bilisatti wal marihachuu. Dhaga'u jirtaniimi? Jalarraa kaastee haga gubbatti waa'ee jireenya mana isaanii keessa jiru. Xiqqoo fi guddollee yoo ka wal mari'ataa ifaaf bilisatti ka oofan taate jiruun isaanii gartee warra kana maal taate jechuudha. Jiruun isaanii jiruu gaarii taate. Baarakallahu fiikum. Waan inni isinin jedhu kun isinii galaa jira. Marii Oromoon waan jettu dhuufuun marii qabdu hin ajoottu jetti. Bultii keessatti illee yoo ka wal mari'attan taate yoo ka gartee wanni kun xiqqaadhaa isa ilaallatu jettee abbaa manaa keetii duuba ka dalaydu taate atilleen waan takka dalaguu feetee lakkii wanni kun xiqqoodha haadha manaa hin laallatu jettee ka gartee kophaa godhurra yoo mari'attee irra gaarii. الرسول صلى الله عليه وسلم أشرف الخلق الرجال أوما الرجال أوما كدنيا تناف ربي نسأركتي كوحي ربي سبحانه وتعالى جبريل وحي دا ربي براد في وحي تبوس سني ربي سبحانه وتعالى وقرتي وأمرهم شورى بينهم جين أمة مسلمة قرتي وأمرهم جدو قرتي أمري تكاو حال إساني خيستي بر مري والمري قرتي جدو إساني تأكا مريئة ربي سبحانه وتعالى آمين جود. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam sahaabadhaan ni mari'ata, ee ni mari'ata. Ergamaan Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alaihi gartee haadha mana isaatii wajji ni mari'ata, ee ni mari'ata. Shuuraa Rabbiilleen gartee jidduu ummata muslimaa gartee amrii isaanii takkallee hin murteessan gartee mariidhaan malee wal mari'atanii irratti shuuraa godhanii irratti mari'atanii eegas booda waan takka tarkaanfii fudhatan jechuudha. Duuba tarkaanfiin shuuraa takkaa'u marii Oromoon laal uummanni keenya kun beeke hayyuudha waa beeka waan jette dhuufuun mari'atanii dhuufaniin ajoottu wanni itti fedhe maali? Yoo gartee jirumatee tamana keessaa wal haadha manaatii wajji jaartii teetii wajji mari'attee goote takka maaltu arkama ati gartee isiidhaan mari'atuu san keessa takkaffaa haati manaa takkaa'uu jaalalleen ta'e maal jetti abbaan manaa kiyya na kabajee abbaan manaa kiyya bar na jaalataa abbaan manaa kiyya kun bar naa kana gartee sadarkaa guddoo naa qabaa kajettu ta'ati dubartiin yoo ati isiidhaan mari'attee jechuudha. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam khamariin samiirraa itti dhuftu khamariin Rabbi biraa itti dhufte sulhii gaafa sulhii Hudaybiyyaa gaafa gartee hajji godhuudhaaf sahaboonni rasuulaa walii wal qabatanii deeman ka gartee Qureyshiin Makkaa kaafirri Makkaa mushrikoonni Makkaa gartee akka rasuulli salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi namni garii waan sahu dubartii wajji akkamin mari'atanii dubartii gartee akkamin mari'achiisanii isiin wawuma gartee ati dalaydee fidde gartee itti kannitee nyaatu waan ati gartee isiin jette godhuu malee dubartii akkamitti mari'ataniini dubartii waalaikum salaam warahmatullah akkamitti dubartii garaa ifii garsiisanii kajawu kuni dogongora ta'u ati nama gartee irra caalaa duniyaa tanaa ka gartee irra caalaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ergateetu mari'achaa ture. Sigalee ergamaan Rabbi gaafa sulhii Hudaybiyyaa kana yaa ikhwaanii maal godhe seetan? Sahaabonni isaa ridwaanullaahu alayhim Rabbi isaanirra haa jaalatu sahaabonni deebi'uu didan garam warri mushrikaa gartee bara kana isin abadan numan seenne waalaikum salaam seentanii hajji hin gootanii Allahu akbar bara kana isin seentanii hajji hin gootan yoo ka isinii hayyamnu taate gartee Qureyshiin takka ummanni nu tuffataa Muhammad sodaatanii sallallahu alaihi wasallam isaa fi sahaabota isaa sodaataniiti naqannuun ja'aniiti baranan gootanii bara dhufu gootanii maal gootan hajjii bara dhufu gootanii deemaa ja'aniin. Hayyee gartee sahaabonni ammoo akkamitti gartee nuti gartee karaa dheeraa kana qaxxaamurree dhufnee biyya dheeraa Madiinarraa karaa ga'u kana gartee yeroo sangaa tiraanispoortii xayyaaraa fi makiinaan hin jirtu gartee farda faa gaala faa yaabbatanii achii dhufnee akkam jennee deebina. Sallallahu alaihi wasallam. Ja'anii gartee didan jechuudha. Kana gartee rasuulli rabbi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi osoo silaa wahyiin rabbi biraa itti dhuftuutu cinqatee waan godhu wallaalee taa'u gartee haadha mana isaatii waliin jaartii takkaa'u niitii isaatii waliin mari'ate. Ergamaan rabbii salawaatu rabbii. Laal dubartii aaqila, dubartii aylii qabdu, dubartii gartee bilchaattu taate jechuudha. Haati manni isaa hundinuu haati manaa isaa dubartii bilchaattudha. Ni mari'ateen. Ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam isiidhaan mari'annaan mala baasteef. Akkuma rabbii nu jedhu inna kayda kunna aziim. Malli gartee dubartiidha, mala gartee guddaadha. Mala guddaadha akkuma jedhu ni mari'ateen laal. Ergamaan rabbii eenyu waliin mari'ate gartee haadha mana isaatii waliin mari'ate hin tuffatin waan gartee jaalala. Jaalala bultii keessattuu dabalurraa himaareen ifaa fi bilisatti wal mari'achuun. إخوة الإيمان والإسلام دبرتون خينيا شمرن كينيا إسنيز إرجما ربي قرتي إفا بلستي هذا من إساتي ولي مريئتي مال في ديتشودا ماري خانا قرتي ويتا إني في دو دبر إسم مال جتين أتي دورا قرتي ويتا وريقك ألاني قد لقا هجي في تأمال قدن ما تعرفين سخانة قرتي تكاني قوابسن تكاني هدتني ميري أتي قرتي رفين سخانة هدتلو يتين ويتأتي هدت إسان اللين قرقلني أكما إسين جتي ربي نسرها جالتو رضي الله عنها خنا قرتي ويتأرقما ربي رفين سإسا هدتي رفين سإسا قرتي قل هدتو صحابون اللين أصوهم فدين درك أمان قرتي قرتي رسولين قرتي فتأتي جلقها جيتي ديمو ديما جاني سيقالي إرقما إساني جل ديماني قرأ إرقما ربي سنة إسا waan inni dalage waan hin kilaafneef jecha dalagaa san gartee fudhatanii maal godhan rifeensa isaanii haddatanii ka gartee garaan isaan gubatu ka hin jaalatin makkaarraa hajji godhuudhaa ka dhufan deebi'anii kara biyya gartee madiinaa deebi'an jechuudha. Marii inni dubartoota waliin godheettu kana fide. Haadha mana isaa waalaikum salaam warahmatullah. Haadha mana isaatiin mari'ate. Ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam haadha mana isaatiin mari'ate tanaafi gartee wanni kun dhufe. Namni ammaan tana gartee na hordofaa jirtan nama dhibbaa fi wahii insha Allahu ta'ala sagantaa bareedduu as booda haftellee akka gurra obboleeyyan keessanii gahu maatii teessanii abbaa mana keessanii obboleeyyan keessanii gahu share godha please. Insha Allahu ta'ala akka gartee sagaleen teenya tun insha Allah nama inni gartee fayyadu hedduudha. Nama gartee waan kanarraa hin beekne ka fayyade hedduudhaati. Sagalee tana gartee share godha please. Share godha. Jazakumullahu khairan share godhaadha waan khairii kana dabarsaa uummata biratti itti fufna. Ifaa fi bilisatti waalaikum salaam. Ifaa fi bilisatti gartee haadha manaatiin jaartiidhaan mari'achuun maal waan gartee jaalala ida urraayi. Waan biraa keessatti illee wawuma gartee haajaa duniyaa taatee ta akhiraa taatee waa'ee mana keessaa taatee waa'ee hojii teetii. Waa'ee hojii teetii taatee wawuma hunda keessatti waan gartee mala sii baasti. Baay'izawee mariin ati isii hojii gootu dubartii laal nama tokkorra nama lama wayya. Nama lamarra nama sadii wayya akka jaan nama sadiirra afur wayyaadhaami ikhwatal iimaan. Obboleeyyan kiyya islaamaa dubartii tana hin tuffatinaa. Dubartiin tun gartee qaceellotti mala namaa baasti. Qaceellotti kararra nama keessi. Qaceellotti nama jabeessiti. Keessafuu dubartii cimtuu jira. Tagartee yoo abbaan manaa isin mari'ate yoo akkana goone waan kana je'een akkanaa miti akkana yoo goone abbaa mana kiyyaa shuuf. Adaba. Adaba isin dubbattu laal yaa abbaa mana kiyyaa jaalallee kiyya. Allah. Namni yoo gartee jaalala walii kanne namni yoo gartee ifaa fi bilisatti waliin mari'ate wanni irratti wal dhabu takka illee hin jiru. Shari'aan islaamaa tun akkami bareeddi ikhwaanii. Mari'adhaanii dubartoota keessaniin mari'adhaanii gartee jaartii teessaniin mari'adhaanii gartee haadha manaa keessaniin marii kana yoo hagootan taate ifaa fi bilisatti osoo waa takka illee hin sodaanne hattaa gartee mee waan takka yaadannoo takkaa waan isin yaadachiisu bakki silaa ilmi namaa guddoon abbaa manaatii fi haadha manaa jidduu wanni yeroo hedduu bultii diigu wanni yeroo hedduu gartee akka gartee haati manaa abbaa manaa kanatti qir jettu gootu tapha takkaahuu hirriiba takkaahuu bakka gartee hirriibaa kana gartee yoo inni bakka tanatti laafaa ta'e takkaahuu yoo inni gartee akka haati manaa feetu akkuma gartee inninis fedhii qabu dubartiin fedhii qabdu inninis kadhiiraa fedhii qabu akkuma gartee dubartiin fedhii dhiirti fedhii qabdu isiillee fedhii qabdi akkuma gartee inni gammadee haadha manaa laal gartee karoorri itti wal fuudhaniif hedduudha karoora gartee kanarraa guddaan maaliif ergamaan rabbi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi maal jeeseete man istaxaa'a minkumul baa'a yaa ma'shara shabaab man istaxaa'a minkumul baa'a baa'aa tana ulamaa'iin jimaa takkaa waliin rafuu jaartii wajji dandahuttillee warra hiikee jira namni jaartii waliin rafuu hin dandeenye hin fuudhu jechuudha maaliif azabuun hin barbaachisu maaliif intalti dubartiidhaa nyaata dhabdee takkaahuu sagalee waan soorattu takkaahuu waan dibattu takkaahuu waan uffattu dhabdee warra isirraa ganda isii kajaalattu kabara dheeraa san waliin jiraatterraa kaatee mana dhiiraan dhuftu wanni dhuftuuf maali wanni wal dhodhoysanillee hin jiru shari'aa islaamaatu ifaa bilisaan man istaxaa'a minkumul baa'a jechuun ja'anii ulamaa'iin garii maal ja'an jimaa'a waliin rafuu dandahuu ja'an isii waliin rafuu haadha manaatti waliin rafuu dandahuu iccitii guddoo bakka tana iccitii jira yaa shabaab ayyuha shabaab yaa gartee dardara keenya yaa abbaa manaa bakka tana iccitii jira bakka tana jabaadhu ati yoo gartee even hatta bakka gartee isii waliin qunnamtii gootutti bakka isii waliin haadha manaatti waliin qunnamtii saalaa gootutti yoo mariin hin jiraanne dhaggeeffadhu yoo wal mari'achuun hin jiraanne maaltu dhufe jechuudha intalti tun gartee ati isii tana gudeeduma jirte jechuudha ammoo gartee akka itti isiin feetu tokkoon keessan jee bar akka gartee bineensi bineensa irratti utaalutti hin utaalinii jee gartee fakkeenyaaf bineensi bineensatti waliin taphachuu qabla aljimaa hirribaan duratti wanni beekamuu qabu warri gartee fuutan mistira kana sirri dhaggeeffadha warri hin fuudhin illeen insha Allah isin fayyada gaafa gartee fuutaniif dubartiin dhiiraa fi dubartiin tokkoo miti dhiirti dafee fedhiin isaa dafee gartee fedhiin isaa ka'uufii danda'a dafee waan takka gartee ka'ee godhuu danda'a walaakin isiin ammoo akkasii miti isiin suuta isiin gartee isii waliin taphachuu bargaa wanni an himaa jiru kun wooma shari'aa islaama keessa jiru mudaa'aba isii wajjin gartee taphachuu isii gartee qunxuuxuu isii dhungachuu isii gartee tattabachiisuu yoo xiqqaate daqiiqaa 20 fi daqiiqaa 15 ni fudhata haya yoo guddiste haga daqiiqaa 30 haasawallee haasawa babbareedaa haasawa gartee waan keessa dabartan gaggaarii jaalala ati isiif qabdu maqaa isii bareechitee yaamuu gaa waa hunda gaa amma deebinee waan hunda takka takkatti isinii himuun hin barbaachisu aaqila gartee moggaa dhahanii jaan kadhiiraa sirri caqasi hedduun irra hedduun namaa haadha manaati wajji gartee ifaa fi bilisatti marii hin qabu isiin huccuu barbaada nyaata barbaada dhugaatii barbaada mana isaaniitti isitti hin dhufne yaa obboleessa kiyya dammaqi yaa obboleettii tiyyaatillee dammaqi abbaan manaa kee kun bar ati gartee jaalalti yeroo ati gartee bareeddee tottoltee fi abbaa manaa kee kana atillee gartee yeroo inni gartee sitti haajamu yeroo san gartee diduu hin qabdu jechuudha. Obboleeyyan kiyya islaamaa sirri dammaqi. Keessafuu warri dardaraa warri shabaabaa dubartii suuta ja'anii mariidhaan isii tanni mari'achiisan hunoo laal ifatti bilisatti hin sodaatin dubartiin ni qaanfatti ittillee hin aarin. Si galee ittillee hin dallanin, ittillee hin dallanin, ittilleen aarinii mari'adhuun. Yoo akka bultiin teetun laal, bultiin teetun sii jabaattu feete, yoo gartee akka ati haadha manaa teetan qabattee addayyuus dayyuus ni beektaa, jannata illee hin seenu. Dayyuus jechuun nama gartee waan bu'aa hin qabne, waan isaaf bu'aa hin qabne fayyadamee sijaaraa ta'ee waan akkana akkanaa kanaan qaama isaa dadhabsiisee haadha manaa tana gartee manatti dhiiseetuma yeroo isiin kannu bakka hirriibaatti isiin gammachiisu, isii wajji jaalalaan hin jiraatu. Inni wanni inni yaadu haraaraa isaa calla. Dhiira akkanaa ta'uu hin qabdanii beek. Dhiirti teenya gartee dammaquu qabdan. Waan ati fuutee namni jaartii qabu keessafuu waan haraaraa jaamu irrisuu qaba, guutuu guututti yoo danda'e dhiisuu qabaa. Dhiirti beeki ta mana isaa keessan najjaate haala gaariidhaan haadha manaa gartee wajji jiraachuu keessatti haati manaa tun dammaqi. Wanni sirri beekuu qabdu, dubartiin tun gartee akkuma reefu dubbanne, ati gartee firaasha kan kee ati yoo gartee dadhabaa taatee firaasha kan kee namni biraa qabate, ati beekadhu, dayyuusa irraa macarrasha irraa dhuma kan waa takka bu'aa hin qabne. Osoo ati lubbuun jirtu nama dhiiraa taate, osoo ati lubbuudhaan jirtu haadha manaa kan kee si jibbuun addayyuus, ati dayyuusa. Dubartiin gartee ati isii tana gartee bakka hundatti isii daran caaltee faxina taate, waa beeytee jaalala keessattis jaalala keessattillee jaalala keessattis top ka jaalala beeku ta'uu qabda. Bakki ammoo bakka feete deemi, dubartii feete, an abbaa manaa kiyya, jaarsa kiyya hin jaaladhu. Gaafa dubartii afaanii jaarsa kiyya hin jaaladhuun baate, rakkoon bakki jirtu beeki. Intaloo takka abbaa manaa isii himatti, abbaa manaa isii himattee manarraa sokkite. Wayita galchuudhaa deema, "Anan kanan fedhuu," jette. "Maal sirraa balleesse? Himadhu." Ha? Maal jettan? Abbaan manaa, abbaa mana kanan fedhuu, ani mana keenya ani nyaata dhabeen dhufne, mana keenya ani uffata dhabeen dhufne, ani gartee rakkoo mana keenya na baaste hin jirtu, ani hin fedhu namticha kana, ani hin fedhu namticha kana. "Aboo, maal taate?" jennaan, fahame gaa amma manguddichi dhiiraami, fahame achi siiqee gurbaadan, "Aboo, akkana jetti, akkana jetti, akkam irraa garte?" Jennaani, "A'aa, ani gartee an jabaadhaami, an bar sirriitti si gammachiisa, fedhii isiitillee bara nun guutaafi ani ja'ee beekta." "A'aa, suuta taa'ee hasisu, akkana akkana." Eegas booda qaama isaatis ispoortii dalagee jajjabeessee waan gartee haraaraa jedhanirraa fagaate gurbaan. Eegas booda jabaatee nyaata isaa nyaatu, ispoortii isaa dalagu, hojiillee ganamaan ka'e miilaan sossa'uu eegale. Eega booda gartee haadha manaa kanallee gartee yeroo kennuuf eegale. Yeroo guddoo bal'oo isii kanna, isii waliin haasa'u, isii waliin taphata. Maaliif? Atis akkuma gartee isii ati gammaduu feetutti isiillee nama gammaduu feeti. Saniifuu gartee ifaa fi bilisatti mari'adhuun, akkam yoo sii ta'e feeta. Ha isiin maal nurraa qabdi? Isiin gartee shari'aa nuu dirqama irra keessa, isiin usteetuma sa'aa nuti barbaanne nu waliin rafuu malee maal, sa'aa nuti barbaannetti nyaata nu kennu malee, sa'aa nuti barbaannetti maalee godhuu malee, sa'aa nuti barbaannetti maalee godhuu malee je'ee lola dhiirti garii. No, akkas hin barbaachisu. Dubartiin horii abbaati jedhan, horii abbaati, abbaatu oofata. Remote control katiividha, remote kan keessii oofata. Dubartiin illeen akkasi. Namni ati aayilii ni qabdaa, isiin aayilii hin qabdu wanni jedhamu hin jiru. Akkuma ati waa beeytutti isiilleen waa beeyti. Saniifuu please, warri dhiiraa irratti gartee bakka tana irratti gartee maal gootan jalatti sarara. Bakka tana sirri dammaqi. Amboo dagaa natti hin himne hin je'in. Ilmoo barbaada qofaaf dubartii wajjin rafan, ilmoo barbaada callaa. Ilmoo callaa barbaaduudhaaf dubartii hin qaqqabatan. Ilmoo callaa barbaaduudhaaf sa'aa ifii haajame qofa. Sa'aa isiin dadhabdee isa eegaa bultee hanga halkan sa'aa 5 sa'aa 6 isa eegdee isiin dadhabattee rafuu deemtu faa dhufa. A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. Rabbi nurraa haa qabu dhiira akkanaa. Dubartii teenyarraa Rabbi haa qabu. Os eega isiin dadhabattee rafuu deemtu namni wayita qaamni dadhabe laal porogiraamaan ta'uu qaba wanni hundi. Wanni hundi gartee if dura itti himtee beeksistee akka isiinis bareeddee sii tolfattee urgoottee shittoo isii dibattee mana keessa baanna. Mana keessatti urgoottee babbareeddee kukkuullattee gaa yeroo porogiraama illee itti godhuu qabdan mariidha. Ni mari'attaan haadha mana kiyyaa torbaan keessaa guyyaa meeqa yoo gartee sitti ida'ame. Ton gartee wanni dhodhoisan jiru shari'aadha. Sitti ida'ame sii tola. Guyyaa 2, guyyaa 3, guyyaa 4, guyyaa 5 torbaan guutuu moo halkanirraa ni mari'attaan. Yaa warra dhiiraa dammaqi. Wanni akkan nu iyyisiisu kun wauma gartee hawaasa keenya keessa mul'ataa jirurraa. Tanaaf iyyinaa barra. Duuba mariidha. Wanni hundi mariidha. Mari'annaan isiidhaan mari'achuudha. Yoo isiin mari'atte ati hallayyaan seentu ifaa fi bilisatti mari'attaan waa hunda keessatti ni mari'attaan. Bakka hirribaatti akkaataa isii waliin itti rafuu qabdu. Akkaataa waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkaataa isiin itti feetu akkamii? Shari'aa khilaafamoon khilaafu. Islaamni akkam jee akkana jee. Isiin akkam akkasi. Akka gartee Rabbiin nisaa'ukum harsun lakum fa'tu harsakum annaa shi'tum jee. Dubartoonni kun gartee ooyiruu teessanii jee. Ooyiruu ifii abbaa qotata. Ati qaama gartee Rabbiin haraama godhe itti idamuu haraam godhe san ittiin ida'amin. Qaawa Rabbiin haraam godheen. Walaakin qaawa ilmoo irraa arkattu ka gartee Rabbiin halaal godhe saniin. Ka Rabbiin halaal godhe saniin itti idamuu dandeessa akka feetetti. Akka sii mijatetti. Akka gartee haati manaa kan kee kun si malee dhiira biraa ijaan hin garretti. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Si malee ati murteessaan. Deemiti kitaaba islaamaa bitadhu kitaaba hedduu jira kawaa'ee jaalalaa kawaa'ee bultii akkaataa itti haadha manaatti waliin rafan akkaataa itti waliin jiraatan akkaataa jireenyaa kana hunda kabarsiisu jira. Kitaaba kana laali dubbisi maaltu irra jira. Kana hunda gartee porogiraama ega kaatte sirri dhagadhu dhagadhu Muhammadoo kiyya atis dhaggeeffadhu porogiraamaan deemi. Shari'aan islaamaa tun gartee karoora qabdi kaayoo qabdi akkanumatti kaayoo gartee nama kaayoo hin qabne hin ta'ina karoora qabaadhu inshaallah gaafa fuute jazaakallah khairan karoora qabaadhu karoora akkaataa mana kee keessa itti jiraattu. Haadha manaa teetun maal sirraa feetii maal sirraa jibbitii mari'adhuun mee yaa haadha manaa tiyye yaa jiruu tiyya yaa jaartii tiyya yaa bareedduu tiyya maaltu badaa wanni badu hin jiru. Ni toltiyu mee ani yoon gartee maal sii godhe si bareeda mee anarraa maal jibbita mariidha waliin mari'adhaa. Takkaffaan qabxiin gartee barbaachistuun maal jenne mariidha. Shari'aa islaamatti illee gartee Rabbiin gartee osoo nabiyyi isaa waahiyyi itti buusutu sahaabaa teetiin mari'adhu jedhan. Sahaabaa teetiin osoo waahiyyi Rabbiin samirraa buusu sahaabaa tee tanaan mari'adhu jedhan. Warra dhiiraa gurra si calawu atis ta dubartiidha. Atis abbaa manaa keetii waliin mari'adhu. Baarakallahu fiikum. Atis abbaa manaa keetii waliin mari'adhu. Aayaa qabxiin duraa haadha manaatii waliin mari'achuu takkaa'u abbaa manaatii waliin mari'achuu waa'ee jireenya isaanii guututti yoo isiidhaa waliin mari'atte jaalalti teessan ni bareeddi jaalalti teessan ni dabalti. Talammadaati hamilee walii kennu hamilee beektaa hamilee walii kennu.